Caaltu jettee maqaan isii. Soorettii jedhe, soorettii takka, soorettii. Kiita ilmaan laaluuf jiru tanaan baanaa bara. Caaltuu, ee caaltuu illee laalle, lookollee laalle, ilmaan zaaraa qofa laalle bara gamma. Ee laal ilmaan caaltu akkana yoo dhabjee namni walirra taa'e akkuma jirutti wanni isiin dhabdu shane taati jechuudha. Eega kitaabni keessan sirrii miti. Kitaabni keessan sirrii miti. Oo ati itti dabree. Itti dabrii miti bar sirriitti ilaalaa jedhe. Ilmaan ijoolleen tiyya dhaltu guutuun isii shane mataati. Jaarri ijoolleen tiyya tiyya heerumtu guutuun isii fokkata mataa akkamitti tokkochi malleen keessaa kaawaa'oo, abaa'oo, abaa'oo tokko waa hedduu jira, qoca jira, kaawaa'oo jira, ofiisiyoo jira. Biyaansi wayyaane malee dhaluu qabdi bar. Baran si kijibaan jiru waan asii harkuun himaa jiraati. Wanni caaltuun dhaltu hundi afur dhaltii afranuu shane taatiin siin jee. Sii taatu ni fudhattaa sii ta'uu baattu ujuruma naa kafaluu didda waan guddaa miti.